الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا للاستعداد لدار الآخرة. اللهم رب جبريل وميكائيل، اهدنا لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام على رسولنا القائل: أكثروا من ذكر هادم اللذات، يعني الموت، وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، si kadhanna Rabbi, yaa abbaa arjummaa, ta dabarte badii nuuf godhi dhiifamaa, hatee malee hin jirtu daandiin qaceellumaa. Aduwwiin nu seente gootee afaan dammaa, hanurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Aduwwiin nu seente gootee afaan dammaa, hanurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. هو سماكم المسلمين an jecha Rabbii khiyya. Paartiin Salafiyyaa diiguuf deemti biyyaa, hana jala dhuftee seentee antanaafin iyya, na jala dhuftee seentee antanaafin iyya. Hawaa maqaan nu badee daaloon biyyatiyya, dhiqii dhabamsiisii keeysaa Rabbii khiyya. Alhamdulillaahi, mootii waa hundarraa, Rabbii dubbachuudhaaf naaf kennitee carraa. Zaatayyuu dhabamnees yaadaan waliin jirraa, sagaleen dubbanne waliif baana dharraa. Karaan dabalataa bahee qilleensarraa, alhamdulillaahi alfa alfa marraa. Karaan dabalataa bahee qilleensarraa, alhamdulillaahi alfa alfa marraa. Addunyaan ibsoba namni jirtu arraa, keessaafuu ati faan dhagahimeenarraa. Dubbachuuf hin deema waa'ee zabanammaa, aduwwiin nu seentee gootee afaan dammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Kaanis waan qaburraa taa'ee fuula guuraa, kaanis waan qaburraa masgiidatti guuraa. Waa kanni yoo ja'an garii gatantara. An wanni si himu silaa dhageeyse gurraa, addunyaa tanarraa ka du'aa jirus garraa, ka du'ees numa garraa, du'uuf ta'aa jirra. Waan qabnurraa kannuun dalagaa akhiraa. Asirratti waarru tana namuu bara meeqaan wali qabee biraa bu'a karaa. Tanallee argate asirratti waarree, sanillee argate dhaqeetun ziyaarre. Addunyaan nu sobdee nun naqeen khasaaraa. Bakka deemtan maraa miskiina gargaaraa, Rabbi si haa kannuu riskii akka gaaraa. Sadaqaa jaariyaa masgida faajaara. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Haqaan gabbaramaa Rabbi malee jira, ajaja isaa goonee kan bira dabarra. Muhammad ergama kan hin beeyne jira. Nagayaa rahmanni haa jiraatu irraa qutusuu ergamtoota isaan dura. صلى الله عليه وسلم تسليما. Aduwwiin nu seentee goote afaan dammaa, nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. هو سماكم المسلمين an jecha Rabbii khiyya. Paartiin Salafiyyaa diiguuf deemti biyyaa, hana jala dhuftee seentee antanaafin iyya, na jala dhuftee seentee antanaafin iyya. Hawaa maqaan nu badee daaloon biyyatiyya, dhiqii dhabamsiisii keeysaa Rabbii khiyya. Yaa nama Rabbiin ni jaalataaf hin jaalatu hin beeyne fedhii isaa, kaanis osoo beeku qalbii gammachiisa. Kophaattis tahee ta'uu nama keeysaa sagaleen dubbatte yoo feete hasaasaa, nama yoo dhoysitees Rabbii si gabaasa. Shayxaanaan sobamteef hin godhin qisaasa. Alattis tahee ta'uu mana keeysaa, Rabbii haa sodaannu beekaa qoma keeysaa, boru najaa bahuuf har'a ibsirreeysa. Addunyaan nun baaftu, aakhiraan nama baasa. Yaa Rabbi sumaatu raffisee nu kaasaa, yaa Rabbi sumaatu ajjeesee nu kaasaa. Jiruun du'uuf jecha si dhabuun qisaasaa, tirarraa qabii waan nama waswaasa. Ansitti dabarse yaa Rabbii caalamaa, aduwwiin nu seentee gootee afaan dammaa, nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Yaa nama fedhiisaa guutuun jiraatu jiruusaa, taa'immoo Rabbiin balaa sitti buusaa, akka daangaa dabarteen guddisinii yuusaa. Hoggaanan dubbadhu sanuu if dhageeysaa, akka waan amriitee harkaa qabdu teeysa. Guyyaa du'ateetii akkam tahuu teeysa? Duuti fagoon jirtu dhagayya obboleeysa, maal hojjettee ooltee guyyaa kana keeysa? Nama har'a hin jirre ka jiru kaleessa kana faa yaadadhu kanaas si wayyeessa kana faa yaadadhu qaceeluu dandeessa. Ka beeytu ka du'e fudhu fakkeenyumaa aduwwiin nu seentee gootee afaan dammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Malaykaa Rabbiiti si gubbaata jirtu khayriidhaa fi sharrii teessa galmeessitu. Silaa sitti himan dhugaa naman seetu arkuudhaaf jiraattaa gaafasii marfamtu. Hamtuudhaa fi toltuun si afaanii baatu galmeeyfamtu malee takka biran kuttu. Ati quban qabdu uste lallaaqqatu maalirra kaayyatte fedhiin haa guutamtu. Akka feete taate feetee nama saamtu jiruun tun gabaabdu hanga jirtun beeytu sittiin himu jira yaa kana mamiitu. Akkasii waan haftu xiqqaa fi guddaarraa kan abaaramtu. Baadiyyaa jiraattus magaalaa jiraattus bakka feete jirtus jiruun keen oolamtu guyyaa tokko dhufaa asii kadhabamtu. Ganda jirtu keessa kophaatti baafamtu xiqqoodhaa fi guddoo nama hatte guutuu dhiiftee biraa deemtaa takkallee hin fuutu. Qullumaas dhufte qullaadha kagaltu obboleessa kee qabrii qottee ka awwaaltu saniin hin gorfamtu ka haqa awwaaltu. Kijibaan fudhattee waan namaa kasaamtu. Addunyaan silaafu saamuu fi saamamaa bilaashiif hin dhorkiin jiruu zalaalamaa. Aduwwiin nu seente gootee afaan dammaa nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Huwa sammaakumul muslimiina an jecha Rabbii kiyya. Paartiin Salafiyyaa diiguuf deemti biyya na jala dhuftee seentee an tanaaf hin iyya. Na jala dhuftee seentee an tanaaf hin iyya. Hawaa maqaan nu badee daaloon biyya tiyya. Dhiqii dhabamsiisii keessaa Rabbii kiyya. Dubbachuuf itti yaada deemuuf dura laala. Haqa dhagayaa jirtan baadiyyaa magaalaa. Dubbii tana laala namoonaatiin tala. Beekaa fi wallaalaan jee qaala qaala. Wallaaluma keenyaaf maalumaan nu mala. Akka ta'uu dhabee seene walaa wala. Karaa guru dhabe kaanni alaan alaa. Garam gurra dhiiroo dubbiin taate faalla. Alhamdulillahi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa kasamii dhaabee ittiin godhin baallaa. Mee adda nuu baasii ati baaqaa callaa. Fayyuma Rabbiitiin bobbaanee namuu gallaa. Galata isaa galchaa ganamaa galgala. Asirratti waarruu namuu nu magalla. Yaa nama qaceelii hin tahinii jalla. Ha qaceele hundaan jenne maashaa Allah. If duuban deebiin jazaan jannatuma. Aduwwiin nu seente guutee afaan dammaa nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Namuu waan bartan baraa wal barsiisa. Irra caalaan barnoota quraanaaf hadiisa. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa uumee jiraachisa. Namoonuma qaba waan isa yaachisa. Addaan faffacaanee nu godhi sarbiisa. Osoon akka beekee an wahiin qubsiisa. Jeetuman dhiise. Bu'aa biyyaaf buusaa gingilchaan aqiidaa quraanaaf hadiisa. Kabeekuutti dhaqaa baradhaa qaroomaa. Aduwwiin nu seentee gootee afaan dammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Haati hin beeyne kani an hin beeyne kabeeytuuf hin beeyne dhagahii si gaba. Namnummaan hundinuu waan qabu ni qaba. Ergaa too jalqabe gurra naafas qaba. Ka dubbiin hin taaneef garii ni gaggaba. Waan fedhe yoo tahees maaluma naa dhaba. Kanniisan qubsiise bar waan ajaa'ibaa. Waa'ee isaa dubbachuun hedduu nama dhiba. Tuqeetuman dabraa taatu seerra qaba. Amriitii Rabbii guddaa harkaa qaba. Kadaan gaana dabree siisatti lallaba. Yaa Rabbii takkallee hin qabne waan dhiba. Laa shariika Rabbii qindiirraa walaba. Alhamdulillahi Rabbii kiyya jaba. Ati nu laaffisi hunda waan nu dhiba. Barbaannaan hin dhabamu qorichi dhukkubaa. Argattee yoo dhabdees kadhachuun dirqama. Aduwwiin nu seente gootee afaan dammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Nurraa kaasimee dafii osoon turre ammaa. Ta'amma nu dhibde gaagurti firii takka. Eessa baana jettus kuni gaafii takka. Lixa Harargee jennaan beeyte kunoo bakka. Tasaanii dubbachuun hedduu nama rakkaa. Tana yoon hin dhiise tabiraatiin shakkaa. Amrii nama hundaa Rabbii qaba harka. Waan takkaa dhageenye hin argini takka. Rabbi samii buuse haadha huuba kakka qajeeltan qajeelaa osoo nafne takka kana tahuu baannaan janna dakkaan dakka osoon turre iifu gartan kunoo amma aduwwiin nu seentee gootee afaan damma nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Taasin nu dhibdees Rabbii adda baasaa fayyaa foon affeelee gowwaa maa diggisa kaanis harka dhahee moggaadhaa shubbisa. Dubbii tana dhiisa lafannaa deebisa waan dabre yaadachuu garaa na oowwisa yaadaan irra dheenaan gochaan na dubbisa. Ummata takkaa hin ka'in hirriiba addunyattuu Rabbiin irra kaahee diba umaa takkan fidu. Bilaash dhiiba qomaa aduwwiin nu seentee gootee afaan damma nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Obsaan taa'aa jirra waan nu godhee dargaan nu maroorrifamnaa dhufaadhaa fi dabraan. Amma waan dubbadhu waan nu godhe jallaan yoo nu jiraachise Rabbiin kiyya Rahmaan marsaa itti aantu neeggadhaan ja'aasin hundaan. Ittuman dhukkaasa takka silaa taankii warra nama harka qabu guyyaa iidaa maayikii dubbii bakka deemtuuf namuu laalii harki. Kanaatu na cinqe natti tahe roorroo weerarri isiidha walgee aanaa habroo. Rabbi haa facaasu xaroon qabne damma aduwwiin nu seentee gootee afaan damma nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Nama hedduu wajjin kannisa qubsiifne wayi nutti hafte olii gaffifiine fagoo fi dhihoorraa hunda hirmaachifne hedduta gaafasii yoo wal yaadachiifne arra himu malee anis numan dhiifne hunda himuu baadhus. Haa teessuu fannifne booda garaa dhoynaa gaarumaa gaffuune silaa numan himaa yeroon itti hin qabne sheekotii teenya qaalii hunda afeerranne nuti qoraan taane isaan hin afuufne akkasi gaafa san achisi qabsiifne warra ijaan argu isaanii hawwine keessummoota qaalii finne siin boonsine akkuma sii kana hamileen hin buune. Badiin teenya maali maaliif hin himamne bulluqa gaafasii san soogidda hanqifne kana taatu malee bilaashiin callifne galanni gaafasii arramaa dhabama aduwwiin nu seentee gootee afaan damma nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Kaanitti afuufa kaanis jala tuqaa meelaalaa hundinuu takkanaa habbuuqa yoo qabaattan quuqa. Qaama kana keessa akkanna tuttuqaa kadanfe aannanii miteedhaan bulluqa waa'een zaman ammaa hedduu nama cinqaa namaa galuufiin akka moggaa fiiga dirree baasuu feetus booda gadiin diigaa jiraannaan eessa geenyee taa'eetu maneega yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbi yaa Khaaliqaa qaama keessaaf gubbaa sumaan nama dhiqa mee irra nu kaahii ati daandii haqaa. Humaa takkan beeynu nuti siif makhluuqaa suma adda baasaa callaadhaa fi baaqa. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii abbaa haqaa dachiidhaa fi samii teeti mootummaan gaa namni maa wal cinqa walit dabree daangaa. Illaan guyyaa keessa namni jijjiirama aduwwiin nu seentee gootee afaan damma nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Nurraa kaasimee dafii osoon turre amma. Nurraa kaasimee dafii osoon turre amma.